dhuma viidiyoo kanarratti karaalee lamaan websaayitii irraa daataa ittiin iskiraayip godhan inni fayyadamne laalla. Karaaleen lamaanis tokko normaalii simple HTTP requestii fayyadamuudhaan akkamitti daataa websaayitii irraa iskiraayip akka goonu laalla. Inni biraa immoo Firecrawlii fayyadamnee akkamitti daataa iskiraayip akka godhuu dandeenyu laalla. Mee simple HTTP request iskiraayiping websaayit daataadhaan haa eegallu. Bira dhufee node HTTP request jedhu karaa gabaabaan barbaadee isa kana eeganaa banee booda meetodii qabna HTTP request keessatti. Meetodii akka delete dha, get, heads, options, patch, post and put dha. Yoo daataa argachuu barbaadde fetch daataa websaayitii kamirraa websaayitii free ta'e wanni bootiin biloo akkasiin goone freely access akka godhuu dandeessu hundarrattu nuuf hojjeta. Kanaafuu daataa get baagidha barbaadna nuti. Kanaafuu get meetodiin fayyadama. Asitti URL websaayitii akka exampletti static websaayitii katee tokko as bira jiru kana iskiraayip godhuu fedhee isa duraa kana fudhannee copy goone URLicha kanasitti yoo kennineef websaayitii keessa kan jiru HTML guutuu websaayitii irratti hojjetame maal nu godha jechuudha. Return back nu godha. Ammas bira dhuftee isa kana yoo ilaalte daataan as bira jiru kuni page jalqaba irra kan jiru guutuu HTML websaayitiiti. Akkuma server irraa deebi'etti maal nu godha jechuudha. Output nu godha. Kana karaa content jijjiiruu dandeenya. Node biraa fayyadamne as bira yoo dhuftee ilaalte right click gootee inspect kana yoo bante you can see like all the code. This is all code guutuu achitti biratti nu deebi'u jiru kana asiin tokko tokko akka kana bantee ilaaluu dandeessa. All the HTML code kana achi keessa jiru. Daataalee keessa jiran kanaan nu deebi'e jechuudha. Murteessaadha. Akkuma jiruun code HTML nu deebisa. Kanaafuu nuti content extract irraa godhachuu dandeenya. Node biraa fayyadamne isa kanas biratti akka use right here add akka mul'atuuf saayizii isaa daballu asirra create godhee so content yoon irraan keessaa fudhachuu barbaade HTML into content node asirra jiru jira. So convert HTML into template jira, content jira. So kanaafuu akka use the content fayyadamuu dandeenya. Asirraa itti himna websaayitiin kun maal qaba. Tekstii qaba. Kazaa wanni nan irraa extract godhuu fedhu maali body isaati. Body of this website. So asitti key kan itaaf key nuti kan maal guutuma website page jalqaba irraas jiru kana keessaa baasi. Kazaa body isaa fudhuudha. Execute yoo goone ilaalle inni kun maal ture HTML guutuu koodichaa san ture xarafa kanatti mul'atu. Asitti ammoo content bichaadha keessaa nu deebisa jechuudha. Asitti ilaalte only content LLM data ready ka ta'e kan ammoo LLM keenyaaf kanneen waan barbaadne kan summarize nu godhi send email from this data jechuu dandeenya jechuudha. This is more practical than this one. So step lama qofaan tokko HTTP karaa salphaan asitti idaanee san booda immoo extract content from HTML jennani node lamaan kana qofa fayyadamnee maal godhuu dandeenya jechuudha. LLM ready data nuti tokko argachuu dandeenya. Garuu kun force and cons qaba. Isaan soos mee gabaabsinee ilaallu. HTTP'n maaliif hojjeta? Free dha. Wanni isaadha. Inni gaariin isaa tokko maaliif free dha? Simple and fast akkuma agartan click kuma takkaanii oggusuma website irraa nuuf fidee data HTML guutuu isaa nuuf kenna. Static website qofaaf hojjeta. Dynamic dhaaf hin hojjetu. Flow control over headers and params and outs akka barbaadne waan barbaadne qayyaruu dandeenya. API fi JSON HTML dhaaf baay'ee simple HTML dhaaf gudiidha. Akkuma amma agartan jechuudha. Simple HTML waan ta'eef karaa salphaadhaan nutti baase. Cannot render the JavaScript. Server irraa directly HTML ready dhufu malee websaayitii render ta'e fakkeenyaaf websaayitii garii hedduu isaanii JavaScript dhaani eega browser irratti ran ta'e contentii wayiidha data wayii keessa katabame isaanii iskiraayip godhuu hin danda'u. Dynamic irratti illee hojjetu. Manually qaba akkuma agartan koodii bira duubaan itti daanu malee nuuf hin hojjetu. Contentii keessaa baasuudhaaf HTML converter fayyadamuu qabna. Achi immoo akka LinkedIn, Facebook fa'aa iskiraayip godhuu hin danda'u. Anti-bot protection miti. Warra amma akka anti-bot protection warra qaban tokkollee iskiraayip godhuu hin danda'u. Okay, isuma kana node tokkoon akkamitti akka argachuu dandeenyu wajjin ilaallu. Karaa biraa
Karaan biraa karaan itti websaayitii keenya simply scrape godhuu dandeenyu Firecrawlidha. Firecrawl asirra dhuftee you can search Firecrawl. So firecrawl.dev irratti click yoo goone akkanatti peejii kanarra si fida. Asiin sign up qaba asirra sign up jettanii an already sign up waan hin jiruuf sign up si fida sign up goota. Egaa keessa seenteen booda dashboard as jiru kana jira dashboard kanarra click goota. Agguu isarratti click goote gara keessaa si naqaa. As bira akkuma agartan kana maaltu jira API jira. API key kana asii isa kana click godhuun kana copy godhee fayyadamuu ni danda'a. Yookiin ammoo asirra API keetu kana karaa harka bitaa isa kanarratti click gootee as dhuftee access godhuu dandeessa salphatti. Usage keessa bira dhuftee ilaaluu dandeessa. Deebinee wajjin ilaalla. Mee Firecrawl akka hojjetu haa ilaallu. Noodii isaa inni keessa dhufne. Bira gaafa click gootu Firecrawl noodii jira. As bira yoo so an already install waan godhee jiruu fi install asirraa inni ugguu haara jalqabu dura seentu install godhii siin jaa asirratti si fida. Batanii san qofa click gooteet hanga inni install si godhee akkuma appii kamuu install godha. Achirraa booda choice qaba action 20 garaagaraa filattee ittiin hojjechuu dandeessu. San keessaan harka kan fayyadamu scribe simple scribe URL and get content dha. Kaanis maal akka godhan tokko waliin ilaalla. Firecrawl ugguu sirraa dhufte achi booda maal sirraa barbaada account sirraa fedha. Account as bira dhufteet create your account jettanii API key san qofa sitti fiichuu jechuudha. API asirra jiru san overview isaarra dhuftees argachuu dandeessa. API kana copy gootee maal goota jechuudha fiich goota sitti dhuftee fiich goota achi dhuftee Firecrawl account Vimo yoo jenneen achi save goota isa kana successfully connected nuti jechuudha. Achi website URL akkuma kana kan naaf jechuudha. Let me copy this one also. Control plus C. Then I come here. Maalin godha. Control plus V godha. Gaafa isa kana execute gootu maal si godha jechuudha. Inni kun markdown HTML osoo hin taane content dha si baasa jechuudha. Ka readably without noodii tokkicha kana qofa fayyadamtee maal godha jechuudha. Kenni kun noodii lamaan asitti hojjenne kana Firecrawl matuma isatti nuuf hojjete jechuudha. Firecrawl mataa isatti nuuf hojjete. So data kana fuunee kanallee maal godhu directly amma wanni garagaraa qaba. Asirraa kana qofa qabnee content kajoo kana markdown kana LLM keenya fiich goone waan barbaanne isa wajjin hojjechuu dandeenya waan barbaanne isa wajjin godhuu dandeenya. Kana malees wanniilee garagaraa qaba. Optioniilee garagaraa qaba. Opereeshinii garagaraa asiin hojjechuu dandeessu. Fakkeenyaaf crawl website godhuu dandeenya. Map website indicate URL godhuu dandeessa. Search and optional scribe search result. Scroll website kun kana wajjin garaagarummaan isaadha. Scrollin guutummaa fakkeenyaaf website kana yoo ilaalle asitti kana deebisnee yoo ilaalle live inspiration live akkana tokko tokkoon qabu. Wanni nuti godhu jiru with simple HTML page jalqabaa qofa scrape godhuu dandeessa yookaan extract godhuu dandeessa data. Tokko tokkoon immoo kasdayyin kana yoo fayyadamuu barbaadde scroll godhuu qabna website. So methodii sun saniif fayyadamna. As keessatti ammoo yoo ilaalte scrape jettee prompt barreessitaa fi kreditiin keetillee guddaa ta'uu qaba guusan. Prompt just kan ta'ee fi specific waan barbaaddu san data akkasitti scrape na godhettaani AI achi duubaan jira. Firecrawl already hojjetameni achi scrape si godha. Get bunch of scrape status isa ilaaluu dandeenya. Noodii kana boodaan fayyadamne status isa ilaalte extract out gootu. Akkasuma extract data gosatee kakana na godhi watteen emailii website irra jiru type isaatti himta kaza status isaa ilaalte kaza save godhachuu dandeessa. Tokko isaadha akkas fayyadamuu dandeenya. Different use case for different time fayyadamna. Ammoo inni kunis advantage fi disadvantage qaba. As bira dhufnee ilaalle tokko JavaScript render page handle godha. HTTP hin godhu. Auto clean content taruma takkaani markdown nu kanna structured data kadee HTML website guutuun deebisu. Better for success on a modern website irratti fakkeenyaaf dynamic warratan irratti illee hojjeta. Kun static ofirratti hojjeta. Less parsing work gulama noodii biraatti ta'anii content jijjiiruudhaaf kana kanaaf nu rakkisu. Kan crawl multiple page down kan jiru kan amma al takkatti page kan hunda irra data jiran scrape nu godhuu danda'a. Garuu HTTP page jalqabaa qofa irra jiran qofa la consider godha. Garuu wanni isaadha maali? Disadvantage isaadha paid service dha. You have to pay like you see every ji'a kamuu ji'a hunda irrattu credit 500 nu kanna.
Scribe takkarratti karaa krediitii lamaa fayyadama. Krediitiin ni use godhanii ilaalla. Slower than direct HTTP. HTTP very fast dha. Click takkaan kutaa kasii fida. Less low level control than raw HTTP option akka fete control godhuu dandeessu. Usage krediitii lama fayyadama par Scribe. I think let we see usage isaas dhufte isa karra yoo click goote kareef 500 sun akka fayyadame jechuudha. Keenya websaayitiin xiqqoo waan taateef websaayitiin guddoo laqa daataan guuttataa deemuun maal godha